لله والصلاة والسلام ولا رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. تجريد الصريح، بخاري تكشا، حديثا 1357 irra jirraa. Guyyaa 25ffaa jiinii 1ffaa bara 1444ffaa hijiraa irraa Keeniyaa magaalaa Naaroobii masgiida karaa lamaa Oromoo keessatti darsii deemtu. Naam. عن ابي هريره رضي الله عنه Ayyee. عن النبي. اللهم صل على محمد وسلم. عن النبي، ergamaa Rabbii irraa si odeessa. قال. قال، ni jedhe. اذا احب الله العبد. إذا أحب الله العبد، yoo Rabbiin gabricha tokko jaalate، nama tokko jaalannaan Rabbiin، إذا أحب الله العبد، yoo Rabbiin gabricha tokko yoo jaalate. نادى جبريل. Jibriilin lallabaa jedhe. Yaa Jibriiloo jedhaan. إن الله اصطفى من الملائكة. إن الله يحب فلانا. Rabbi ebaluun ni jaalataa je'etti dura eenyu lallaba? Rabbiin Jibriil lallaba. An ebaluun ni jaaladhaa, jaaladhu jedhaan. Nama ufii jaalatu tokko illee beektanii akka namni akka wanni biraallee jaalatu fedhanii. إن الله يحب فلانا فأحبه، atillee jaaladhu jedhaan. فأحببه. Isa jaaladhu jedhaan. Jaalalli dura eessaa kaati? Rabbi biraa kaati. Rabbiin biraa eenyuun? Jibriiliin dhaqqab. Jibriiliin irraa hoo Jibriillee ni lallabaa. فيحبه جبريل. Eega Rabbi jaalate hoo Jibriilillee ni jaalata. Rabbiin beeksisee ebaluun jaaladhu jedha. Jibriiloon illee ni jaalata. فينادي جبريل. فينادي، Jibriilillee ni lallaba, beeksisa godha jechoodha. Jibriilillee ni lallaba. في أهل السماء. Maleekaa samii keessa jirtu hunda lallabaa jedhe. Dubbiin dura eenyuun dhaqqabde? Jibriiliin dhaqqabde. Rabbi jaalate, Jibriil jaaladhu. Jibriillee jaalate, keessa warra samii keessa jiru maleekaan lallaba. إن الله يحب فلانا. Jibriilillee maal jedhe? إن الله يحب فلانا، Rabbi ebaluun ni jaalata. فأحبوه. Isinillee isa jaaladhaa. فيحبه أهل السماء. Warri samii hundinuu ni jaalataa jedhe. Eega Jibriil Rabbi jaalatee, Jibriil dabarsee, Jibriil jaalatee, maleekat dabarsee, warri samii hundinuu ni jaalata. لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Wanna Rabbi jaalatu, wanni jibbu namni waan Rabbi jaalatu jibbe kasaare beeka. ثم يوضع له. Eeganaa nama saniif ni kaayamaa jedhe. Jaalalti sun dhuftee eessa? Dachii tana gaggeet lafa kaayamti. ثم يوضع له القبول. Jaalalli sun ni kaama, qeebaltiin sun ni kaamaa jedhe. Dachii tana fuudhamiitiin sun gadi buutee dachii tana illee warri dachii illee ni في jaalata. الأرض. Dachii keessa. عن عائشة. Warri dachii illee ni jaalata jechuudha. عن عائشة زوج النبي. اللهم صل على محمد وسلم. Aishaa irras odeessa, jaartii rasuulaa tataate. ورضي عنها. Rabbi sirra haa jaalatu. أنها سمعت رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. أنها سمعت rasuula dhageette. Ee, jaartii ebaluu jedhan, زوج النبي hin jenne. يقول. Jaartii ebaluu jedhanii ni yaamanii ni beektanii. يقول ka jedhu. إن الملائكة Maleekaani تنزل في العنان. تنزل، ni buuti، في العنان، في السحاب، duumessa keessa gadi buuti maleekaan. Duumessi kun gad dhiyoo jiraami. Xayyaarri nu duumessa kana gubbaa ol taraami. Duumessa keessa gad buuti jee maleekaan. وهو السحاب. عنان jechuun سحاب، duumessa. فتذكر الأمر. Ni dubbattii jedhe. Amri Rabbi murtii godhe kana walitti dubbatan maleekaan. Rabbiin akkana jedheemi, akkana waa akkana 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 haasofti ni dubbatti waan Rabbiin amri Rabbi. فتذكره. Ni dubbattii jedhe. الأمر قضي في السماء. Amrii murtii samii keessatti raawwatame san walitti haasawan. فتسترق. Ni hataa jedhe. Waan maleekaa haasoftu san ni hata. الشياطين. Sheexanoowwan ni hata. Waan maleekaa haasoftu duumessa keessa dhagee hataa jedhe. Maal hataa? السمع. Dhagayamaa waa dhageettee dubbisa hatte fudhatti jechuudha. Fakkeenyaaf ilmi namaa waan maleekaa haasoftu dhagaa. Wanni kun sheexanni karaa gubbaa dur dhufee miiree dhagayamaa san hata jedhe. Waan maleekaa walii haasoftu. فتسمعه. Fatasma'uhu, isa dhagaa jedhe, waan maleekaa haasoftu san. Fatasma'uhu, isa dhagaa. فتوحيه. Waan hate san beeksisa godhaa jedhe. Eega maleekaa irraa waa dhagayame waan takka. فتوحيه إلى كهان. Warra waaraa dhufee akka kormaa lukkuu gizee dhaltuu koruuf tokkom ta'a. Maal jedhan? Ni batattisa moo itti jedhami? Warra waaraa dhufee akka kormaa lukkuu yeroo dhaltuu itti batattisuuf tokko itti jedha, gurratti qurqurru itti gata. Warra waaraa kana bahe sheexanatu waan maleekaa irraa dhagaye itti kaakkisa jechuu gurratti. Gurra beeksisa godha warra waaraa, warra waa maratee akkana bakka hadaa ta'e akka tokko beektanii sheexana itti dhufa, waa dhagaye, waan takkatti dhagaye itti hima. Takkatti inni dhagaye sun dhugaa beeki sheexanti. فتوحيه إلى الكهان. Warra waaraa gubbeessisa godhaa jedhe dhaqee. فيكذبون معها. Takkatti dhugaa san isii waliin kijibaa jedhe sheexantichi. Takkatti qabatee dhufee isii waliin kijiba eda'aa jedhe. 100 كذبة. Kijiba 100tiif dhugaa takkatti qabatee itti dhufee, akkan akkan rabbi akkan akkan beessa akkan akkan haa jedhee, booda ammoo namni abbo mee horiin na jalaa bade, mee ana akka ta'e akkan akkan sun dhugaa taate. Kijiba kaawwan abbo situ ziyaaraa balleessi malee gaaf kaaniin qaallichi kun dhugaan dubbanne jedhanii. Inni bee dhugaa takka maali ziyaaraa situ balleessee jedhani, situ niyyaa keettu hama malee akka dansaa dhaqxeen ziyaarre jedhani. من عند أنفسهم. Lubboowwan isaanii irraa 100 kijibaa fi dhugaa takkatti fida. Addunyaa dhugaa takkatti gaafsan dhageen haga jiru kana marateetuma akkana ta'a. Buu jedhe. Aya. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال. قال ni jedhe. قال النبي. اللهم صل على محمد وسلم. Ergamaan rabbii ni jedhe. إذا كان يوم الجمعة. Guyyaa jimaataa yeroo ta'e jedhe. Jimaatan beektanii mi? Addi guyyaan maali? Zulaataa yookaan kibxata, Tuesday. إذا كان يوم الجمعة. Jumataatu moo maali? Jumataan jumma inni. Aya. Jumma inni jumataanoon boru. Alkhamiisni kamisum. Aya. Ajaa'ib. إذا كان يوم الجمعة. Guyyaa jimaataa yeroo ta'e jedhe. كان على كل باب. Guyyaa jimaataa masgiinni hulaa hedduu qaba jechuun nu akeeka jechuudha. Balbala hunda irra, balbala hunda irratti. Amma masgiinni kun balbala kam qaba? Hulaa kam qaba? Takka, lama, sadi. Sadi qabaami? Sadi qaba. Achiin illee utuu jiraate sun sagaadhaa miree. Tun keessa ka alaa seensisu kam? Kun asiin illee jiraatu danda'a hedduu. Tokko, lama, sadi, afur, shan, dhugaa keeti. Hulaa hunda irraa ni dhaabatti maleekaan guyyaa jimaataa. كان على كل باب. كان ni ta'e على كل باب, cufama balbalaa irra maleekaan taatee jedhe guyyaa من jimaataa. أبواب المسجد. Huloowwan masgidaa, masgida gara hedduun illee hulaa baasuun ni jira jechuudha. Hundinuu ka asiin dhiyaatu illee asii haaseenu asiin. ملائكة يكتبون. Maleekaan hulaa hunda, balbala hunda dhaabbattee ebalu amma sa'aatii hagana dhufe, dura dhufe, itti aanee dhufe, akkasi barreessitii jedhe, waan ajaa'ibaa. يكتبون الأول فالأول. يكتبون أول فالأول, akkuma duraatiin akkuma boodaatiin galmeessitii jedhe, waan ajaa'ibaa maleekaan. Addaa galmee jala oola arabee kan namni hundinuu warra kamiin malee warra yoo imaamtichi minbara ol kore malee. فإذا جلس الإمام. Yoo imaamtichi dhufee "Assalaamu alaikum" jedheeti minbara irra gattaa, isiin illee cufte, ajirii salaataa malee galmee san keessa hin jiru jechuu namni eega imaamni ol koree dhufe. طووا الصحف. Waraqoolee ni maranii jedhe, ni cufan, waan qara galmeessu akkam godhan wali cufatee innillee dhufa jechuu, maleekonnillee ni cuftii jedhe, ni maranii jedhe waraqaa. وجاءوا. Ni dhufanii jedhe. يستمعون الذكر. Gorsa dhaggeeffatanii jedhe laal. Kanaafuu imaamtichi ol jarrillee gorsa dhaggeeffatti dhuftee, waan ajaa'ibaa. عن البراء رضي الله عنه قال. Baraa irraa si odeessa, rabbi sarra haa jaalatu. قال النبي. اللهم صل على محمد وسلم. قال النبي, ergamaan rabbi ni jedhe. لحسان. Hasan, Hassaan. Ibnu Usaal munshidii rasuulaa shaa'iree rasuul. لحسان شاعر النبي. اللهم صل على محمد وسلم. شاعر الرسول، شاعر درسا كيسني انه وزير، ما شاء الله. رسول شاعر قب نرى ديبس جاني بيك شاعر بيتني اوني نمك غدا شاعر رسولا كان شاعر قبا نمن مؤذن قب مؤذن رسولين بلال بن رباح شاعر نساء آية أمين هذه الأمة أمة سا أبو عبيدة بن جراح هاي صاحب السر حذيفة. Hundinuu qooda addaa qabaa beeka. Namni kun qooda ofii beekee baatuu qaba malee qooda mara gaatuu hin danda'u namni hundinuu. Laal shaa'iree rasuulaati. Waalaikum salaam. Hassaanii shaa'iree rasuulaatiin isaan ni jedhe. أهجهم. Isaan arrabsii jedhee warra kuffaaraa kana akka itti bee shaa'ireen kun itti waraana caalaallee borra waa afaan hin dubbatu kanatu bee nama dammassa beeka. Isaan arrabsii jedhe. أو هاجهم. Yookaan arrabaan harka isaanii deebi'ii jedhe. Shaa'ireen kun bee waa ajaa'ibaa xiyya caalaallee. وجبريل معك. وجبريل معك، جبريل سولين جرا جين. لال مرشدي كان ورا قريتو بيتا رايا ونا نشيدا رايا جكسو الرا موسيقى تيدي افرو چفقسو سنتو چالا جو جرا بيتن. مالك. Jecho yoo wanni wayii nama seente aqiidaa wayii nama seente hamtuu beeka. Kanaafi mushidni illee rasuulli maal jedhe asaaniin isaan kana arrab shaayiree rasuula Jibriil si waliin jira jedheeni beek. Fakkeenyaaf amma wanni diinii kana irra guddoo onnee duraa isin seene hatta warra kitaabatu warra kitaaba hin bee hin qaraane qalbii raayyaa isin jiise mo'o kitaaba nageeni dura isin hadiisuma godhatanii akka ajaa'ibaa isaanii onnee isin laafaan turre bakka warri waa qaraa sun geenne warri munshidi warri waa walaleessu kun geessaa beeka akka ajaa'ibaa dhukkee irraa kaasa. وعن عائشة رضي الله عنها. Rasuulli hoo waa walaloo baase maal jee baase? Hin sodaatin, hawee dubbadha. اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة فاغفر. Oduu san hin jenne as keessa maal dura maal kana halanti illaa isba hundamiiti وفي سبيل الله ما لقيتي jedheen maal laale qubatti ufii laalee maal jedhe hin qaraane asuma keessatti biran geenne halanti illaa isba hundamiiti وفي سبيل الله ما لقيتي qaraane hatta cadhiftan darsa. تمي. إسبائين دمين دمين. أهلا ربيكي إيه نوت قراني أبا أما صادق هل أنت إلا إصبع دميتي وفي سبيل الله ما لقيتي ورشة ورني قراني. كراني جرى. الله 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 إسنار قبل ما دي كتابة ها إيه ربي بعد درسان أدى كتاب ها؟ أبا كذا مال أكاسي هل أنت إلا إصبع دميتي وفي سبيل الله ما لقيتي. كراتني بنا كراني. أم في ندابتني إيه سر حديث أكمل سني. هل أنت إلا إصبع دميتي وفي سبيل الله ما لقيتي هذا إنتم دابه mee wala lama dabarsinee baasaa mee isin dur tamiin baaf hadiisa gamaffaa baaf 2000 آه هلا كمين بانت تبغى اللهم لا عيش أنت. إيه أنك سينكا فتي سامتي مري 2002. اللهم لا عيش أمو. أيه 2002. Oduu san geenne illee amma duuba siqama. كتاب الجهاد كيف لا؟ كتاب الجهاد إيه؟ mee maal jedhame? هل أنت إلا إسباء دميتي وفي سبيل الله ملكت. أي أكج رسولين مال جنة هل أنت إلا إسباء دميتي وفي سبيل الله ما لقيت أداد أكن ما قرار مالي دا باقي سينار غايا مي أوفاسي أكمرتو إيه قراو ملال بيكيتو إسن إيراساني لولا أنت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا فأنزل سكينة علينا وأنزل سكينة علينا إذا وثبت أقدام إن لقينا إذا أرادوا فتنة أبينا أبينا سن قبضت النفق. نعم هايا هايا رسول مال جده قبطين دولة كيست إيدي جنان أكنا لالي قبو في كنا لاليتي هل أنت سلأت واني تاتي إلا أسبوعين قبطي مالي دميتي تديد وفي سبيل الله خرا ربي كيس ما لقيت ونسكن نمكن كرام ربي تيمي وما طول وننجري يادن. عن عائشة رضي الله عنها عائشة الرسول ديسا ربي سر رجالته أن النبي اللهم صل على محمد وسلم أن النبي يرقم ربي قال لها عائشة أنجد يا عائشة يا عائشة جدين هذا جبريل هذا كنو كن جبريل جدين إلا كنو كن جبريل ممتلتوي أرجتي ريزين يقرأ عليك السلام جبريل رسول بر رفي يقرأ عليك السلام سلام تاسر قرأ جدين عائشة أبو عائشة سلام أنا قرأ جدين فقالت ونولال فقالت نجد عائشة وعليه السلام نما غائب فغوج رما جو سلام تاي بلو سكر وعلينا وعليكم متي بيتني أكجاد وعليه السلام جت أما مال دميرة صدفة رسولي سلام تاسي كرا جنة وجا أركات تريسين وعليه السلام ورحمة الله جت وعليه السلام ورحمة الله وبركاته إلى وان دبت جبريل سلام تاسي كرا جنة وعليه السلام ورحمة الله وبركاته جت ترى ما لا أرى أبواتي نم أرجتامي وأني أرجني جت الرسولان رسول مولين جر كنوا لالوان جايبا رسولين أرجع وأني أرجني أرجتامي جتين إنسان تريد النبي اللهم صل على محمد وسلم نبي تفيتي جد. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال عبد الله بن عباس الرسول ديس ربي سر رجالته قال رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. نعم قال رسول الله لجبريل جبريل نجي رسولي ألا تزورنا نون زيارتو جد نما وزيارتم بريدا بيتني نون زيارتو جد جبريل نفده أكثر مما تزورونا وان نت زيارتو إره دمنا إداتي أمالي نون زيارتو جد يو قرا أمتا كيسا غنا يرو لما كانوا نفتو لما سدي أفوريشن يرو هدو نت دد ديبتو جدين. قال نجي جبريل فنزلتني بوتي جد وما تنزل إلا بأمر ربك وما نتنزل إلا بأمر ربك نتي أجج ربك إناتي ملين بونو جين أكنا نون ربي تيودك زيار جد بونس زيارو له ما بين أيدينا وما خلفنا له الله كان أفتاته ما بين أيدينا وننفول درا وما خلفنا وري بودك إنا لنو أكنا نزيار روجين ربي تو أجج ربك إناتي ديمنا جين. وعنه رضي الله عنه آية أن رسول الله اللهم صل على محمد وسلم ارقم ربي قال نجد أقرأني جبريل نقرأ سيجد نمني هندنو شيكا من تيتك يو أونلاين مبارته نما ترى برته نسيبك شيكا تاني جتشون نم الراقرات على حرف جتشون على لغة لقطة بيتني لقطة لقطة جتشون ما جتش إيه أما يرو الرسكولة قراتني لقطة هد درت بكاميرا بيتني أفان أرومو كنا قرآن كان اللي أتي لقونك يجلته صحيح جتشوني دوغورا فلم أزل إيه نما لما اتقفني ملائكة لما. Jibriilii fi Mikaa'elitti dhufaniiti. Jibriil eenyuun qaraase? Loqota tokkicha warra Qureeshii irra qaraase jennaani. Mikaa'el maal jedhe? Naa dabal jedhe, naa eda jedhi jedheen. Maal jennaani, namni waa faamu malee yoo ati loqota takkatti callaa beekte, a'aa hin ta'u, wanni akkasii hin jiru jetta. Ati beekte namaa mormita. Kan ati kan naannoo keetti beektu kan naannoo biraatti beektu. Fakkeenyaaf, na bukkee taa'e jechuun maal jechuudha? Na cinaa ta'an. Amma nu bira bukke jechuun korma dajjaali, maqaa arrabaa jechuun nama dhiiraaf dhala. Fakkeenyaaf, amma biyya biraatitti bashoon maali? Amma silaa Yusuufiyaan hin bara sidhaanii si ajjeesan yoo ati akka jettee yoo dubbatte, maqaa hama jecha wanna jedhu. Kanaafuu ati eeggataa deemuu qabdu. Namootu dhaqee beektanii eessa dhaqee, naannoo keenya na fakkaata, Harargee dhaqee waa itti nyaata fidee jennaan, Harargee dhaqee waa itti fidee, maaf isinuma ulfeessuuf jedhe. Ilma harree mee maal fakkaatama wanni kun? Fakkeenya, jaartii jaarsa qabdu yoo akka du'u malee maal ta'e? Way gara biraatti silaa ulfeessuun kun Kabaja. Kabajaa mire. Kanaafuu Jibriilii fi Mikaa'el itti dhufanii, amma Jibriili lugaa tokkicha irra, lugaa Qureeshii irra qaraasise. Qara'anii jechuun alaa harfin jechuun alaa lugati, loqoda irra tokkicha irra qaraasise. Mikaa'el maal jeen? Naa dabal jedhi jedheen. Haya. فلم أزل Hin deemnee jedhe. أستزيده. Dabaltii isa irra barbaadu, ammallee loqoda biraa naa ede jedheen. Loqoda biraa. Qur'aana kana amma loqoda kamiin qara'an? Loqoda 7. Kanaafuu loqoda hundaa beekuu qabda. حتى انتهى Haga ga'utti jedhe. إلى سبعة أحرف. Harfii 7 jechuun loqoda 7. Laal, amma loqoda adda addaatu jira. Loqoda kana beekuu qabda. Yoo ati loqoda kana hin beekne, kiyyuma sahiha jettam. Akka Umar qabee waan akkanaan dhageenye jedheeti harkisaa ture. Naam. Darsiirra jira. Inshaallah. Naam, kanaafuu haga loqoda 7 ga'utti. أي على رضي الله عنه قال Kanaaf maal jennaani, loqoda amma nu ka qaranu Hafsi macallaa qaraanaami Quraana kana. Kanaafuu loqoda 7n bu'ee Quraanni kun akkatti qara'amu. Ma'anaa walin dhabu beek. Ma'anaan tokkuma. Naam. أي على رضي الله عنه قال Qaala, ni jedhe. سمعت النبي اللهم صل على محمد وسلم. والنجم إذا هوى، والنجم إذا هوى illee ka jedhu jiraan dhageenye. Eh? والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى. Kun akkami qaraa jettee loltu ati yoo tokko cimsan gaaf tokko karaa asumatti waan nu qunnamte, maaf Qur'aana balleessitan jedhee lole tokko karaa jaha kanatti salaachisee jennaan akka jedhee, laali woo waan beenne warra beekurraa gaafatu. Naam, haya. Haya. يقرأ على المنبر. Ka qara'u ta'ee jee minbara irratti. Maal qare Rasuulli? ونادوا. ونادوني lallabanii jedhe. Warra kamtu lallabe? Warri azaabaa. ونادوا يا مالك. Yaa maaliin kun ammoo een? مالك. Ila amma harfi biraatiin maali? Yaa Maalik. Wannaan waardiyaan ibiddaa een? Maalillee. Fakkeenya, الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين akkasitti qara'anii. Warri biraa hoo مالك يوم الدين. Yaa maali jedhan jedhe. Maalikii beeksila, yaa maali. Naam, amma lugaaf loqodaaf fidee amma tanallee beek. Naam. Maal hadiisa kana gadiin kenna dhabaa. Naam, abbaa anis akkam jira? Wayyatee eenyu ollaan? Abbaa Masadiq. Abbaa anis akkam jira?